Nagaaf araarri ayyaanni Waaqayyoo bakka isin jirtan hundatti isiniif haa baay'atu. Kabajamtootaaf jaallatamtoota maatii Waaqayyoo, waldaa Hiikumsaa keessatti kan argamtan hundumti keessan, akkam jirtu? Nagaa keessanii? An obboleessi keessan bakka hin jiru hundumaatti nagaa irraafaan qabaa. Abbaan nagaa keenyaa Waaqayyo gooftaan bara baraan maqaan isaa haa jajamu. Egaa tajaajiltoonni waldaa kana keessattis kallattii garaagaraatiin kan hojii Waaqayyoo hojjechaa jirtan, Waaqayyo gooftaan baraaf jireenya keessan haa eebbisu jechuun barbaada. Egaa baatiin kun baatii Ramadaanaatii. Baatii Ramadaanaa kana keessatti immoo hojii baay'eetu egaa hojjechaa dadhabaadha kan isin ooltanii. Egaa keessumaa gara galgalaa hojiin baay'ee isinitti baay'ata. Egaa namoonni kaanillee baay'een keessan hojii kana irratti muuxannoo qabdu. Namoonni tarii haaraa gara biyya Arabaa deemtanii hojiin kun haaraa isinitti ta'e, namoonni tokko tokko yoo jiraattan, egaa hojii kana irratti ga'an of eeggannoo guddaa gochuu danda'utu isinirraa eegama. Yeroo waa tokko tokko hojjettan, fakkeenyaaf ibsaa faa dhaamsuu, waan ittiin bisheessitan faa dhaamsuu danda'uu faa qabdu. Egaa kana faa dagachuu hin qabdanii. Kana qofatu hin taane, waan gootan hundumaa immoo hubannaadhaan gochuutu isinirraa eegama. Egaa firoota koo, of eeggannoonis baay'ee gaariidha. Baay'ee murteessaadha. Egaa isin karaa kanaatiin waan isinirraa eegamu gochuudha. Waaqayyo immoo karaa biraa isin eegaa, isin gargaaraa. Waaqayyo isinii wajjin immoo jira. Egaa firoota koo, kana isiniin jedheetan gara barumsa keenyaa Kitaaba Qulqulluu kan jedhu kanaan dura barachaa turreerra. Kutaa sadaffaa yeroo darbe keessatti Macaafa Kakuu Haaraa kan jedhu walii wajjin ilaalaa turreerra. Macaafota Kakuu Haaraa bakka gurguddaa afuritti qoodneedha kan nuti walii wajjin ilaalaa turre. Isaanis macaafota Wangeelaa baay'ina afur, macaafa Seenaa baay'inni isaa tokko, macaafota Ergaa baay'inni isaa 21 fi macaafa Mul'ataa baay'ina tokko akka ta'e yeroo darbe egaa kaafnee kana hundumaa walii wajjin ilaalaa turreerra. Isin yaadachiiseetan gara barumsa keenya har'aatti immoo isin dabarsa. Kana qofa otoo hin taane, Macaafni Qulqulluun kitaaba biraarraa maaliin adda ta'e kan jedhu qabxii sagal kaafnee walii wajjin ilaalaa turreerra. Hafuura Qulqulluudhaan yaadi Waaqayyoo barreeffamuu isaa tokkoffaa irratti isinitti himeera. Kakuu Moofaa keessatti kan dubbatame Kakuu Haaraa keessatti raawwatamuu isaa, jireenya du'a garasiiteef kallattii agarsiisuu isaa, namoota jijjiiruu irratti ga'ee qabaachuu isaa, guutumaa guutuutti dhugaa ta'uu isaa, kan hin mamamne ta'uu isaa, namoota hundumaaf sagalee misiraachoo ta'uu isaa, kan waggoota kumaa olii ibsuu isaa, baduu kan hin dandeenye ta'uu isaa, macaafonni 66n kan wal hin mormine ta'uun isaanii kun hundumtuu Macaafa Qulqulluu kitaabota biraarraa adda isa taasisa jedhee qabxiiwwan kana walii wajjin yeroo darbe ilaalaa turreerra jechuudha. Egaa har'a dubbiin Waaqayyoo Macaafa Qulqulluu keessatti maalitti fakkeeffama? Maal faatti fakkeeffama dubbiin Waaqayyoo kan jedhu qabxiiwwan gara 13 kaaseetan gaggabaabsee dubbachuudhaaf nan yaala. Egaa isinitti hin dheeressu. Egaa hojiinis isinitti baay'ata. Sila dubbadheera. Isinirra hin dheeressu. Qabxiiwwan kana ijoo ijoo kaaseetan sagalee Waaqayyoo keessaa darbee darbee dubbisaa yaada kana ergeen dubbadhee booda, isa kaan immoo barreeffamaan gad isiniif nan dhiisa waan ta'eef achirraa ilaaluu dandeessu jechuudha. Egaa firoota koo, Macaafni Qulqulluun hafuura Waaqayyooti waan barreeffameef dubbii jiraataadha. Dubbii jiraataa akka ta'e egaa kanaan dura qabxiiwwan yeroo barachaa turre walii wajjin kaafnee walii wajjin ilaalleerra. Dubbii jiraataadha Macaafni Qulqulluun. Dubbii jiraataa waan ta'eef jiraatee nu jiraachisaa jechuudha. Kanaaf egaa dubbiin sagalee isaatii humna hojjetu of keessaa kan qabu fakkeenyota garagaraatiin Macaafa Qulqulluu keessatti yookaan Kitaaba Qulqulluu keessatti ibsameera. Maal faatiin ibsame? Egaa humna guddaa hojjetu of keessaa qaba. Dubbiin sagalee Waaqayyoo kallattii adda addaatiin gara jireenya keenyaa dhufee jireenya keenya jijjiiruu danda'a. Seenaa keenya geeddaruu danda'a. Waanjoo keenya nurraa cabsuu danda'a. Gaaffii keenya illee deebisuu danda'a. Egaa kan hundumaa hojjechuu kan danda'uu fi fakkeenyota garagaraatiin illee Kitaaba Qulqulluu keessatti akka ibsamee jiru sagaleen Waaqayyoo bakka garagaraatti nutti agarsiisa. Dubbii Waaqayyoo keessaa dubbifachaa qabxiiwwan kana walii wajjin ilaalaa deemna. Egaa maal faatti fakkeeffamee jira? Dubbiin Waaqayyoo Macaafa Qulqulluu keessatti maal faatti fakkeeffama? Sagaleen Waaqayyoo maal dubbata? Maal nutti agarsiisa? Maal nuun jedha? Kan jedhu hiika isaa wajjin gaggabaabsee dubbachuudhaaf nan yaala. Akka Waaqayyo nu gargaaretti sagalee Waaqayyoo keessaas nan dubbisa. Egaa tokkoffaa irratti akka ibiddaatti fakkeeffama. Akka ibiddaa. Ermiyaas boqonnaa 23 lakkoofsa 29 gaafa fudhattanii dubbiftan maal jedha? Dubbiin koo akka ibiddaa mitiiree jedhee dubbata. Akka ibiddaa mitiiree jedhee dubbata sagaleen Waaqayyoo. Kanaaf akka ibiddaatti akka inni fakkeeffamu sagaleen Waaqayyoo nutti agarsiisa jechuudha. Egaa ibiddi maal godha? Beekna hundi keenya, ibiddi waa tokko gubuu danda'a. Fakkeenyaaf, naannoo baadiyyaa keessatti yookaan magaalaa garaagaraa keessatti namoonni maal godhu? Kosii adda addaa, waraqaa hin barbaachifne, waan hin barbaachifne, waan magaalaa tokko faaluu danda'u, wantoota akkasii walitti qabaniitu ittiin gubu abiddaan. Kanaaf egaa waan kosii adda addaa gubuu danda'a abiddi, akka nuti beeknutti. Kanaaf sagaleen Waaqayyoos akka ibiddaatti fakkeeffama gaafa jedhamu, sagaleen Waaqayyoo gaafa akkasitti nutti dubbatu, jireenya keenya keessatti wanta kosii ta'e, wanta nu rakkise, wanta Waaqayyotti hin tolle, wanta jireenya keenya keessatti nutti illee hin tolle, kana hundumaa nurraa gubuu danda'a jechuudha sagaleen Waaqayyoo. Dubbiin sagalee Waaqayyoo hojii akkasii hojjechuu danda'a jechuudha. Kana qofa miti, abiddi waan tokko bilcheessuudhaafis itti fayyadamuu dandeenya. Nyaata ittiin bilcheeffanna. Waan adda addaa ittiin hojjetanna. Kanaaf egaa jireenya keenya keessattis karaa hafuuraa akka nuti bilchaannu, akka nuti guddannu, wantoota hin beekne akka nuti beeknu, kan hundumaa beekaa akka nuti Waaqayyotti guddachaa deemnu nu taasisuu danda'a sagaleen Waaqayyoo. Kitaabni Qulqulluun kana hundumaa hojjechuu ni danda'a jechuudha. Dubbii Waaqayyooti Kitaabni Qulqulluu jedhee isin barsiisaa tureera. Dubbii Waaqayyoo kanatti fakkeeffama. Kanaaf egaa walumaa galatti akka ibiddaatti fakkeeffama jennee kaasuu dandeenya, sagaleen Waaqayyoo kana waan nutti agarsiisuuf. Egaa abiddi hojiin isaa kanadha. Firoota koo, jireenya keenya keessa wanti Waaqayyootti hin tolle maqaa Gooftaa Yesuusiin kan gubate haa ta'u. Sagalee Waaqayyootiin gubachuu danda'a. Sagaleen Waaqayyoo kosii nurraa gubuu danda'a. Wanta Waaqayyootti hin tolle nurraa gubuu danda'a. Jireenya keenya irraa gubuu danda'a. Har'allee nan jedha, tarii kan nu rakkise, kan si rakkise obboleettii ko, kan si rakkise obboleessa ko, jireenya kee keessatti kan Waaqayyootti hin tolle, kan kana maaliin godha jettee kan itti dhiphattu, sagalee Waaqayyoo yoo ati fudhattee itti jiraatte, yoo ati amantee jireenya kee wajjin wal simsiifte, jireenya kee irraa kan hundumaa gubuu danda'a jechuudha. Har'a maqaa Gooftaa Yesuusiin kan nurraa gubate haa ta'u. Kan Waaqayyootti hin tolle, dheekkamsa Waaqayyoo kan nurratti akka inni dhufu godhu, biyya keenya irratti akka inni dhufu kan godhu, waan Waaqayyootti hin tolle, kosii hundumaa maqaa Gooftaa Yesuusiin kan nurraa gubate haa ta'u. Kana qofa otoo hin taane, egaa abiddi hin bilcheessaa isiniin jedheera. Jireenya keenya bilcheessuu danda'a sagaleen Waaqayyoo. Dubbiin Waaqayyoo kana hundumaa gochuu danda'a. Akka nuti bilchaannu gochuu danda'a. Firoota koo, sagalee Waaqayyoo ammallee isin aannan isin barbaachisaadha. Qorontos keessatti sagalee Waaqayyoo gaafa dubbatu. Kanaaf egaa firoota koo, aannan sana keessaa baanee akka nuti bilchaannu sagaleen Waaqayyoo nu taasisuu danda'a. Dubbiin Waaqayyoo nu taasisuu danda'a. Yoo baranne, yoo dhageenye, yoo ittiin jiraanne, yoo ittiin baanne, yoo ittiin galle, yoo abboomamne, yeroo hundumaa dhaga'uu qofa miti. Yeroo hundumaa dhuguu qofa miti. Firoota koo, ittiin jiraachuu danda'utu nurra jira. Kana hundumaa yoo goone, jireenyi keenya akka inni bilchaatu gochuu danda'a. Jireenya hafuuraa keenya akka inni bilchaatu gochuu danda'a. Dubbii dubbannuun, karaa adda addaa hojii nuti hojjennuun akka nuti bilchaatoo taanu nu gochuu danda'a dubbiin sagalee Waaqayyoo jechuudha. Kanaaf egaa Ermiyaas boqonnaa 23, 29 irratti "Dubbiin koo akka ibiddaa miti ree?" jedhee gaafa Waaqayyo dubbatu kutaa kana keessatti hin argina. Kanaaf ibiddatti fakkeeffama tokkoffaa irratti jechuudha. Inni lammaffaan asuma Ermiyaas boqonnaa 23 lakkoofsuma 29 itti fufee maal jedhaa? "Dubbiin koo akka ibiddaa mitii ree?" ergii jedhe booda, "Akka burruusa dhagaa kattaa caccabsuus mitii ree?" jedhee dubbata. Kanaaf egaa dubbii Waaqayyoo Macaafa Qulqulluu keessatti maalitti fakkeeffama? Inni lammaffaan akka burruusaatti fakkeeffama. Burruusni immoo maalidha hojiin isaa? Egaa beekna, baadiyyaa keessatti, iddoo garaagaraa keessatti, magaalaa garaagaraa keessatti burruusaan namni hojii inni hojjetu hundi keenya hin beeknaa jechuudha. Burruusi waa tokko caccabsuu danda'a. Waa bulleessuu danda'a. Waa akka wal hin qixxaanne, kan wal hin qixxaanne immoo akka inni wal qixxaatu gochuu danda'a. Kan sirrachuu dide immoo akka inni sirratu gochuu danda'a. Dhagaa fa'aa ittiin sirreessu. Dhagaa fa'aa ittiin wal qixxeessu burruusaan. Kanaaf egaa caccabsuu, bulleessuu, wal qixxeessuu, sirreessuu danda'a burruusni jechuudha. Kanaaf egaa "Dubbiin koo akka burruusa dhagaa maal godhu, dhagaa kattaa caccabsuu mitiiree?" jedhee dubbata sagaleen Waaqayyoo. Kanaaf egaa sagaleen Waaqayyoo yookaan dubbiin Waaqayyoo Macaafa Qulqulluu keessatti kan biraan maalidha jechuudha? Maalitti fakkeeffamaa? Burruusatti fakkeeffamaa jechuudha. Burruusni immoo isinitti himeera waan inni godhu jechuudha. Kanaaf egaa walumaa galatti jireenya hafuuraa keenyatti yookaan immoo gara nuti isa barachaa jirrutti akka nuti finnu hin barbaada. Har'as wanta wal qixxaachuu dide jireenya keenya keessatti, karaa keenya keessatti, adeemsa keenya keessatti, bakka nuti jiraannu keessatti, biyya keenya keessatti wanta wal qixxaachuu dide, wanta sirrachuu dide, egaa dubbiin Waaqayyoo sirreessuu danda'a, wal qixxeessuu danda'a jechuudha. Wanta caccabu dide caccabsuu danda'a jechuudha. Akka burruusaatti dhagaa kattaa ta'e caccabsuu danda'a sagaleen Waaqayyoo. Laphee dhagaa ta'e caccabsuu danda'a. Kana qofa otoo hin taane waan ulfaate caccabsuu danda'a. Namarraa caccabsee bulleessee kaasuu danda'a. Jireenya namaarraa kaasuu danda'a dubbiin Waaqayyoo yoo nuti fudhanne, yoo nuti dhageenye, yoo nuti ittiin jiraanne, yoo nuti isa dhageenye sanatti deddeebi'uudhaaf yoo yaalii goone dubbiin Waaqayyoo akka burruusaatti jireenya keenya keessaa wanta nutti ulfaate, wanta akka dhagaa nutti ta'e nu rakkise nurraa hurreessuu, nurraa bulleessuu, nurraa caccabsuu kana qofa otoo hin taane wanta wal nuu qixxaachuu dide wal nuu qixxeessuu, wanta nuu sirrachuu dide nuu sirreessuu akka inni danda'u egaa sagalee Waaqayyoo kanaan wal qabsiifnee hubachuu hin dandeenya jechuudha. Egaa firoota koo dubbii Waaqayyoo dhaga'uu qofa miti itti jiraadhaa jireenya keessan isinii sirreessa. Barri keessan sirrataa ta'a, mijataa ta'a, wanta fuula keessan duratti akka dhagaa ta'e isinii caccabsee akka isin dabartan isin taasisa. Kana qofa otoo hin taane wanta karaa adda addaatiin isin daangesse akka inni bullaa'u godhee Waaqayyo isin dabarsuu danda'a. Karaa isinitti banuu danda'a Waaqayyo. Kana qofa otoo hin taane wanta wal qixxaachuu dide akka inni wal isinii qixxaatu gochuu danda'a dubbiin Waaqayyoo. Kanaaf dubbii Waaqayyoo dhaga'a. Dhaga'uu qofa miti itti jiraadhaa. Itti jiraan. Biyyi keenya yoo dhageesse yoo itti jiraatte dhugaadha wanti biyya keenya rakkise Waaqayyo wal qixxeessuu danda'a. Sirreessuu danda'a. Namoonni dubbii Waaqayyoo dhaga'anii itti jiraachuu dadhabuudhaan dheekkamsa Waaqayyoo biyya keenya irratti fidaa jiru. Kana qofa otoo hin taane rakkina adda addaa keessa galaa jiru. Namni kan inni rakkina keessaa ba'u dubbii Waaqayyoo fudhatee yoo ittiin jiraatedha. Kadhannaan baay'ee gaariidha. Kadhannaa irra kan caalu garuu inni jalqabaa dubbii Waaqayyoo dhaga'anii itti jiraachuu. Gaafa namni dubbii Waaqayyoo dhaga'ee itti jiraate sana booda gaafa kadhatu kadhannaan isaa isaaf dhaga'ama. Maaliif? Waa'een kadhannaa sagalee Waaqayyoo keessatti barreeffamee jira. Akkamitti kadhachuu akka qabnullee dubbii Waaqayyoo karaa adda addaa nu barsiisa waan ta'eef inni jalqabaa dubbii Waaqayyoo dhaga'uuf itti jiraachuu. Inni jalqabaa dubbii Waaqayyootiin ba'anii galu. Inni jalqabaa dubbii Waaqayyoof kabaja guddaa, kabaja olaanaa kennanii dubbii Waaqayyoof sodaachaa, Waaqayyoon sodaachaa dubbii Waaqayyoo kanatti jiraachuudhaaf yaalii gochuudha inni jalqabaa. Sana booda inni kaan sirrachuu danda'a. Wanti si rakkise sii sirrachuu danda'a. Gaafa ati Waaqayyoof jiraattu, gaafa ati sagalee Waaqayyoo dhageessee ittiin jiraattu, gaafa ati sagalee Waaqayyootiin baatee galtu wanti si rakkise, wanti caccabu dide fuula kee duraa akka inni caccabu ta'uu danda'a. Wanti sirrachuu dide akka inni sirratu ta'uu danda'a. Waaqayyo wal sii qixxeessa jireenya kee. Kana qofa otoo hin taane karaa hundumaa wanta gaaffii sitti ta'e hundumaa akka burruusaa jedhamee akka barreeffamee jirutti burruusa isaa burruusa dubbii Waaqayyoo kanaatiin Waaqayyo wanta barbaachisu hundumaa siif mijeessee, siif wal qixxeessee, siif sirreessee akka ati nagaadhaan boqottee dhaadan diina kee irratti dhaadachaa akka ati jiraattu Waaqayyo gochuu danda'a. Kanaaf egaa dubbii Waaqayyoo akka burruusaatti waa caccabsuu isa danda'u, waa sirreessuu isa danda'u dubbii Waaqayyoo kana dhaga'uun bakka olaanaa kennuufiin hunda keenya irraa eegamaa jechuudha. Sana boodadha eebbi kan inni dhufu. Sana boodadha wanti tokko tokko kan inni sirratu. Sana boodadha kadhannaan kan inni deebii argatu. Sana boodadha ulfinni Waaqayyoo kan inni mul'atu. Sana boodadha gaaffiin kan inni deebi'u. Sana boodadha wanti sirrachuu dide kan inni sirratu. Kanaaf egaa firoo tokko dubbii Waaqayyoo dhageenyee warra itti jiraatan Waaqayyo hunda keenya haa taasisu. Inni biraan Ibroota boqonnaa 4 dhaqxanii ilaaluu dandeessu. Ibroota boqonnaa 4 lakkoofsa 12 irratti sagaleen Waaqayyoo maalitti akka inni fakkeeffamu kutaa sana keessattis sagaleen Waaqayyoo nutti agarsiisa. Mee dhaqeetan dubbisa. Ibroota boqonnaa 4 ergin dubbisee booda boqonnaa 4 lakkoofsa 12 ergin bakka kana dubbisee maalitti fakkeeffama dubbiin Waaqayyoo isa jedhu as keessaas qabxii tokko isinitti himeen gara sattaanutti isin dabarsa. Boqonnaa 4 lakkoofsa 12 irratti sagaleen Waaqayyoo akkas jedha. Dubbiin Waaqayyoo jiraataadha. Humna hojjetus of keessaa qaba. Billaa gar lamaan qarame caalaa qara qaba. Inni lubbuu fi hafuura, buusaa fi dhuka gargar in baasa. Yaadaaf akeeka garaa namaas qoree faraduudhaaf in danda'a jedhee dubbata. Kanaaf egaa dubbiin Waaqayyoo Macaafa Qulqulluu keessatti maalitti fakkeeffama inni jedhu inni sadaffaan akka billaatti fakkeeffama. Billaatti fakkeeffama dubbiin Waaqayyoo. Sagaleen Waaqayyoo iddoo kanattis nutti agarsiisa. Billaan maal godha? Billaan ni kukkuta. Billaan ni murmura. Egaa kan hundumaa beeknu hundi keenya iyyuu wanta ciccituu danda'e ittiin kukkunnaa jechuudha billaadhaan. Sagaleen Waaqayyoos billaatti fakkeeffama. Kanaaf wanta kukkutamuu barbaadu jireenya keenya irraa kukkutaa jechuudha dubbiin sagaleen Waaqayyoo. Firoota koo homaa humna hin barbaachisu waa tokko gochuudhaaf jireenya hafuuraa keessatti humnaan wanti godhamu hin jiru. Amantiif dubbii Waaqayyoo dhaga'anii gochuu. Dubbii Waaqayyoo fudhatanii ittiin jiraachuu. Dubbii Waaqayyoo kanaaf bakka olaanaa kennuu. Innuu akka billaa waan ta'eef wanta kukkutamuu barbaachisu kukkutaa jireenya nagaa akka nuti jiraannu gochuu danda'a. Jireenyi keenya akka inni sirratu gochuu danda'a. Wanta gaaffii nutti ta'e gaaffii sana deebii akka nuti argannu gochuu danda'a. Waan nuuf mijachuu dide akka inni mijatu gochuu danda'a Waaqayyo. Wanti Waaqayyootti ulfaatu tokko illee hin jiru. Sagaleen Waaqayyoo kan hundumaa gochuu danda'a. Firoota koo, sagalee Waaqayyoo qofaaf jiraachuudha kan nurraa eegamu. Waaqayyotti amanuu, Waaqayyoon amanuu, dubbiin kee kana godha jennee dubbii sana amannee fudhachuu. Ergii amannee fudhannee booda inni ofii isaati waan mummuruu qabu hundumaa mummuree, waan kukkutuu qabu kukkuteetu jireenya gaarii akka nuti jiraannu gochuu danda'a. Kanaaf egaa dubbiin Waaqayyoo maalitti fakkeeffama? Billaatti fakkeeffama. Jireenya keenyarraa waan kukkutuu qabu kan kukkutaa jechuudha. Buruusa isiniin jedheera, waan caccabsuu qabu jireenya keenyarraa caccabsaa jireenya gabii akka nuti jiraannu. Yeroo biyyi lafaa raafamu nuti hin raafamnu, sagalee Waaqayyoo amantiidhaan fudhannee itti jiraanna taanaan. Biyyi waan gootu gaafa dhabdee, waan fuutu gaafa dhabdee, olii gadi gaafa raafamtu, gaafa yaaddoftu, gaafa dhiphattu biyyi lafaa, gaafa pherpheramtu biyyi lafaa, nuti sagalee Waaqayyoo kana amantiidhaan fudhannee yoo itti jiraanne nuti hin raafamnu, nuti hin pherpheramnu. Maaliif? Dubbiin Waaqayyoo nuti dhageenyu, nuti amantiidhaan fudhanne kun jireenya keenya haala gaariin akka nuti jiraannu gochuu danda'a waan ta'eef. Wanti sirrachuu qabu sirreessee, wanti kukkutuu qabu kukkutee, wanti caccabsuu qabu caccabsee, wanta gubuu qabu guggubee jireenya nagaa akka nuti biyya lafaa kanarra jiraannu Waaqayyoo gochuu danda'a. Egaa firoota koo, dubbiin Waaqayyoo billaatti fakkeeffama Ibroota boqonnaa 4 lakkoofsa 12 irratti akka nutti agarsiisutti jechuudha. Inni biraan dubbiin Waaqayyoo Macaafa Qulqulluu keessatti maalitti fakkeeffama inni jedhu arfaffaa irratti akka aannaniitti fakkeeffama dubbiin Waaqayyoo. Akka aannanitti arfaffaa irratti jechuudha. Isa kana Phexros irraa boqonnaa 2 lakkoofsa 2 kaaftanii hanga 3tti dubbifachuu dandeessu. Ibroota boqonnaa 5 lakkoofsa 12 kaastanii hanga 13ttis dubbisuu dandeessu. Mee Phexros isa jalqabaa ergiin dubbisee booda, egaa sa'aatii keenyaa wajjin deemuudhaaf Ibrootas yoon dafee argadhe dafeen isinii dubbisa. Lakkoofsa 2 kaasee hanga 3tti akkas jedha sagaleen Waaqayyoo. Akka mucooliin reefuu dhalatan aannan barbaadanitti isinis fayyinaaf ittiin guddachuudhaaf yeroo hundumaa dubbii hafuuraa isa haxxummaan keessa hin jirre akka aannanii sana dharra'aa. Isin gaarummaa Gooftaa mi'eeffattaniittu yoo ta'e kana hin gootu jedhe. Gaarummaa Gooftaa mi'eeffattaniittu yoo ta'e kana hin gootu. Maal gootu? Dubbii Waaqayyoo akka aannaniitti dharraatu. Akka aannaniitti jedhee dubbata sagaleen Waaqayyoo. Kanaaf egaa dubbiin Waaqayyoo Macaafa Qulqulluu keessatti maalitti fakkeeffama isa jedhuuf arfaffaa irratti akka aannaniitti fakkeeffama. Ibroota boqonnaa 5 lakkoofsa 12 kaasee immoo sagaleen Waaqayyoo maal jedha? Ibroota boqonnaa 5 lakkoofsa 9 kaasee, lakkoofsa 12 kaasee hanga 13tti isa jiru immoo nan dubbisa. Akkas jedha Ibroota boqonnaa 5 lakkoofsa 12 kaasee maqaa Gooftaa Yesuusiin nan dubbisa, akkas jedha. Isin yeroo kana barsiisota ta'uuf kan maltan turtan, amma garuu dubbii Waaqayyoo isa gara jalqabaa iyyuu nama hiikee isin barsiisu in barbaachise, qooda nyaata jabaa nyaachuus warra aannan dhuguun barbaachisu taataniittu. Namni aannaniin jiraatu immoo mucaa waan ta'eef akka itti Waaqayyo duratti qajeelummaatti jiraatan isa barsiisu hin hubatu jedha. Isa barsiisu hin hubatu jedha. Kanaaf egaa walumaa galatti dubbiin Waaqayyoo aannanitti fakkeeffama. Aannan immoo maal godha kan jedhu egaa hundi keenya hin beekna. Aannan nama guddisa, aannan nama cimsa, aannan lafeen namaa akka inni cimuuf aannan barbaachisaa akka ta'e egaa hundi keenya hin beekna. Kanaafidha daa'imni aannan kan isheen daa'imaaf kan inni kennamu. Egaa walumaa galatti aannan akka itti fakkeeffamu sagaleen Waaqayyoo kutaa kana keessatti nutti agarsiisa. Aannanitti fakkeeffama dubbiin Waaqayyoo. Aannan egaa ni guddisa, nu guddisaa jechuudha dubbiin Waaqayyoo. Nu cimsaa jechuudha dubbiin Waaqayyoo. Karaa hundumaa akka nuti cimnu gochuu danda'a. Akka nuti nama cimaa taanu nu gochuu danda'a. Nu guddisuu danda'a. Aannanitti fakkeeffama waan ta'eef. Kanaaf egaa Phexros isa duraa keessattis, Ibroota keessattis sagaleen Waaqayyoo isa kanadha kan nutti agarsiisu. Egaa arfaffaa irratti akka aannanitti fakkeeffama dubbiin Waaqayyoo. Shanaffaa, dubbiin Waaqayyoo Macaafa Qulqulluu keessatti maalitti fakkeeffama? Maal faatti fakkeeffama kan jedhuuf.